Proyektoonni kubbaa miilaa guddina kubbaa miilaatiif gaheen qaban olaanaadha. Taphattoota sadarkaa gadiirraa eegalanii guddisuun taphattoota jechimoo boruu biyya bakka'an horachuu kilaboottaaf akka galteetti fayyadurra darbee biyyaafis kanneen fayyadan proyektoota keessatti horachuun akka danda'amu ogeessonni kubbaa miilaa himu. Magaalaa Shaggar kutaa bulchiinsa magaalaa Galaan keessattis proyektoota kubbaa miilaa 12tu jira. Proyektoota kanneen jidduutti wal dorgommiin kubbaa miilaa baatiiwwan 4 dorgomaa ture kaleessa xumurameera. Dorgommichaan proyektoonni guddattootaa 10 fi kan dargaggoota 15 hirmaachaa turani. Guddattootaan proyektiin gurraacha olaantummaan yoo xumuru proojektiin kutaa bulchiinsa magaalaa Galaanii fi proojektiin Mareenoo 2ffaa fi 3ffaan xumurani. Dargaggootaan abdiin boruu injifannoon goolabe. Proojektiin garaajii DBA 2ffaa Galaan Siitiin 3ffaan xumuran. Taphattoonni dorgommicha irratti hirmaatan proojektoonni akkanaa taphattoota ciccimoo horachuudhaaf ga'ee qaban olaanaa ta'uu ibsuun kutaa magaalaa Galaan irraa kanneen biroos barachuu qaban jedhan. Taphattoonni akka iddoo guddaa ga'an ni hojjeta. Kana malees iddoo garaagaraa irra dhufanii ilaalcha namoota keessa yoo galan. Taphattoonni kunneen filatamuudhaan iddoo guddaa ga'uudhaan kilabii gubbaa irratti taphachuudhaan iddoo ga'uudhaan. Shaggaris ta'ee kan biraas akka cimaniiti iddoo kana yookiin iddoo nu geenye kan akka galaan hirmaachisan kana hirmaachisanii dargaggoota biraatiifis akka iddoo kennan jechuudha. Projektoonni akkanaa kun osoo baay'atanii baay'ee namatti tolaa. Biyya keenyaafis ispoortiin baay'ee barbaachisaadha. Itti gaafataman waajjira dargaggoo fi ispoortii kutaa bulchiinsa magaalaa Galaan obbo Sisaay Magiraa proojektoota kanarraa garee jalqabaatiif taphattoota shan bara kana ol guddisus dubbatani. Parfoormaansii ijoollee iddoo itti madaaltuudha. Amalli ijoollee iddoo itti sirratee ka'uudha. Sanirraa ka'eeti naannoo sadarkaa baatti liigii Oromiyaatti akkasitti kan deemamu waan ta'eef magaalli biraatti irraa muuxannoo inni asirraa fudhatu bal'inaan kilabii guddaa irratti hojjetu duratti piroojektii kanarraa. Piroojektii kanarraa maal barataa hawaasa piroojektiin kun leenjirreen godhu dorgommiirreen godhu dargaggeessi baay'een. Naannoo araadaa sanirraa dhufee asitti waan kana muuxannoo kana fudhataa jechuudha. Proojektiin guddina kubbaa miilaatiif bu'uura kan jiran obbo Sisaay Magiraa bakka bu'oota kan irraa horannus jechuun fuulduraafis proojektoota caalatti cimsuudhaaf akka hojjetan dubbatani. Bara dhufummoo kana caalaa bal'isnee proojektii naannoo 20-30 akkasan gaggeessuu barbaadna jechuudha. Dorgommii proojektoota kutaa bulchiinsa magaalaa Galaan kanaan proojektoota injifataniif badhaasni meedaalaa fi waancaas kennameefii jira.